Siif falmadhu. Sii galee kakaawwanii dhiisi, suuta suutaan galuufi jira. Fakkeenyaaf yeroo midhaan haamaa birra birraa jechuudha. Hiyyeessaallee hin bari'i. Miti. Yeroo san dureessaa fi hiyyeessi illee qixxeedha. Ay, wallahi. Argaa kee. Yeroo san qixa qixa jiraa beekte. Dhiifama wallaahi, si jalaa balleessu osoo hin taane, waan bilxiginnaa kana badhaadhina jedhan kanaaf na ajaa'ibe beekte. Ta'a biyyaaf illee biyya namaatti baqattee galtu gaafa heerumte, yookiin amma asirraa waa shashaqalattee yoo heerumte qabsoon hin jiru. Galee. Achi booda miila bakar waareeti. Achi booddee jechuudha. Ka biyya galeellee. Ayyee. Nullee gaafa isaan argine gurra rigaa jechuudha. Ajaa'ib. Kolfee du'e wallaahi. Wallaahi billaahi mataan godhe. Dhiifama caalii, culullee dhiifama naa godhi, Feesbuukii kee rabbashuuf osoo hin taane yaadanna kolfisiise. Sanuu kolfaallee Rakkoon qabu, oollee akka rakkoon biizii qabu. oole beekte. Achi booddee jechuudha. Egaa amma mootummichi kun egaa hin jirtiimi. Kun amma mirga wobii jedhaa uummatarraallee waa sharafaa. Oromiyaa keessa deemaallee waa akkana jejjedhaa. Kaanillee saamaa jedhee asiinillee maallaqa jijjiiree sii galee jira. Gaafa kennaan sun dhaabatte garuu ganni gale jechuudha. Birraan darbe laa. Qicaan sun darbee jira, hin jiru bakka kadhatanis ka argatan, ka yeroo midhaanis haamamu namuu akka midhaan haamsifatuun kuntaalatti madaabaratti gundotti qicaa namaa kennu sun hin jiru jechuudha. Amma garuu yoo qicaan sun dhaabatte sabbaa keessanii seentanii jedhaan. Mindaallee bakka kafalamuuf hin jiru. Namtichi kisaara. Akkasumallee jechuudha. Nuti ijoolleen kafaa'uu jechuudha. Paartii maayuu akka Oromootti dhaabannee akka hayyoota Kaafaa ofiin hin jedhin. Kaafaa keessaa bilisa ta'e wanta sitti mu keessa akka nama tokkooti. Kaafaa'oo, abaa'oo, paapaa'oo, jinnii, jaankaa jettu irraa han 100 of qulqulleessi. Oromoo qofaa ta'iitii falmadhu. Paartiin maan faayidaa qabdu hin jirtu. Paartiin nu fayyaddi jenne. Dhugaa jette, dhugaa jette, dhugaa jette. Ani Oromoodha. Uduu adda Oromoo dhaaba tokko qabaate amma maaliif dhaaban deeggaru beektaa? Oromoon adda dhaaba qabaate. Kanaaf laakin garuuyyuu paartiin dirqama. Paartileedhaan wal dorgomee aangoo argata waan ta'eef garuu kaafaa jala bulle fidii galee, akkasumallee amma wanti nuti gochuu qabnu gaa akkuma guddisa tola namni tokko sii galee namni guddisa tola. Namni guddisa tole hin kijibu, dhara hin nagadu, dhugaa hin dabsu. Isinii galee dhugaan deema. Nuti Oromoon dhugaa qabna. Oromoon haqa qaba. Oromoon itti hidhame, Oromoon itti ajjeefame, Oromoon itti saamame, Oromoon itti dararame, Oromoon itti biyya isaa irraa biyya baqate jechuudha. Kana hambisuudhaaf Oromoon akka abbaa biyyummaatti jiraachuuf halkanii guyyaa cimnee itti hojjennee biyya teenya irratti abbaa taane, qeerroo teenya hidhachiifne, kanuu beeke kanuu sarme haala gabrummaa kana itti himnee amansiifnee jechuudha. Harka deeffannee jechuudha. Biyya teenya namni abbaa irratti ta'u nu. Osoo nuti ilmaan biyyaa jirru, osoo nuti ilmaan Oromoo jirru, biyya namaatti baqattummaan bara baraa fi amata amataan qeerroo fi qarree teenya biyya namaatti gabroomtee hin jiraatu. Jawaar Muhammad akka irraa baretti gabrummaa kan hambisuuf, baqattummaa kan hambisuuf biyya isaanii keessatti faabrikaan ijaarameefi jechuudha. Wanti adda addaa ijaarameefi jechuudha. Akka nuti abbaa biyyummaatitti jiraannuuf malee jechuudha. Akka nuti gabroomneef jiraannuuf hin. Laakiin mootummoonni dhufaaf darbaam jechuudha. Gabrummaa biyya namaa jiraanne akka nuti asii itti characharannuuf jechuudha. Ni gale nuun naggaadachuudhaaf jechuudha. Osoo Oromoon nagaan kuunuu jiraataa jira, baqattoota ilma namaatii mootummaan karaa itti cufe jechuudha, xiyyaara banuu didee jechuudha. Kana jechuun dhala namaa irraa mirga takka dhabee jechuudha, itti yaaduu fi jaalala sabaa dhabuu isaa ni galee akkasitti deemna jechuudha. Nuti kanaafuu haqa qabna. Haga haqni keenya nuu deebutti, haga gaafa hayyootiin keenya nuu baaniititti duubatti hin deebinu. Isaanillee bayan bilisummaa haga argannutti, Oromoo irraa haga ajjeechaan dhaabatutti, Oromoo irraa haga hidhaan dhaabatutti, Oromoo irraa haga dararaan dhaabatutti. Abadan qabsoon duubatti hin deebitu. Waan feetan maa hin ta'ina. Wanti fedhe haa dhabamu. Wanti fedhe haa galamu. Duuti du'aa jira. Wallaahi du'a yoo taate yaaboo kan nyaatee hin quufin itti dalaqee fooqee keessaa gadi du'aa jira. Azala rabbiitii yoo dhufte jechuudha. Duuti maal abbaa isiiti abbaan fedhen du'a. Hin du'a barri caaliyye.